Ragaa cubbuurraa fagaadhaa jee Rabbi. As baateeti ati jiruu xiqqoo tanaaf ragaa cubbuu baata. Ilmaan keetiif eeqoo hamtuu awwaaltee beekadhu. Ooyruu faa guuzaa aanaa ooluuf ragaa cubbuu walirra baatan isin obboleeyyan kiyya. Qamaatii tolfachuudhaaf ragaa cubbuu walirra baatan. Sirraa naftu ragaan cubbuudhaa. Hortee teetirraa nafu yoo ati nagaa baate ilmaan kee nagaa hin ba'u. Ni beeyna nuti. Warra ragaa cubbuu ba'uudhaaf as dhufu akka poolisoonni nu laaluu hin dandeenye jettanii kabiira qarxaasaa bira dheeytan. Warra shirkii bira dheeytan ni beeyna nuti. Abboottiin alangaa akka qixa sirriitiin nun qoranne jettanii sheekkan siirii kan isin bira dheeytan san beeyna. Ati waa meeqa balleessu jirta beeyta? Fuulduree rabbii keetiittis akhiraa teetis balleessu duniyaallee balleessu jirta. Warra qulqullaawee dhufee isin qoratuutu jira har'a poolisoonni kiyya. Nama wudu'aan bakka tana taa'ee isin qoratu siiriin umaarraan tarta. Ati siiriinis if balleessiteeti rabbii keetiis dhabdee duniyaallee dhabde gaashireen sirraa naftu quba qabaadhu. Dhiigni namaa kaarraati dhoysitu ilmaan kee keessaan ba'a. Qixa gartee ragaa cubbuutiin nama keessa si kaaya rabbi. Haraami ragaan cubbuudha. Dhiiga har'a isin dhoysitan qabeenya namaa kan isin har'a dhoysitan rabbii baasa. Mee rabbi akkana isin quba qaba. Quba qabu rabbiin akkanatti isin. Muummichi keenya muummichi ministeeraa illee mee akkana quba qaba isin mee baleessu. Waan inni zamana kana jee muummichi ministeeraa nyaata keenya qe'ee keenyatti jeemi. Kana jechuun maal jechuun manduubbee jechuun. Namni dubbii gartee xaabiyaadhaa dubbiidhaaf xaabiya deemu yoom manduubbee waa dhaabuu dhaqqaba. Hee? Arra dubaati. Waa hunda magaalaa fudhattan namni jireenya qaaleessuu keessatti namni gartee shoora olaanaa taphachuu jiru isin. Dhugaa walitti hin himne. Yaa ummaa tiyya dur ummaan teenya qircaa manuma jala dhaabdee mana jalaa muratti. Timaantin manuma jalaa murtee danfannuu gooti. Ati shunkurtaa magaalaa fuuta. Timaantin magaalaa fuuta. Qaccee magaalaa fuuta. Asii dubbi jirtaa yoo mana jala waa dhaabuu dhaqqabtare. Ragaa cubbuutiin dhiiga namaan dhooysin. Ragaa cubbuu kafiddees. Suutatti haasawi akka kun nun baasu jii galchi gandatti. Maallaqa rarrattee fiddellee nagee keetiin ganda galchi ilmaan faxarsiisi. Galaatii manguddummaan fixadhaan isin. Maa ummata dalagaa dhoorkitan. Yaa naggaaddee shari'aa. Warra shari'aa beeku isin keessa jira. Yaa dallaalticha shari'aa ati waa kasaarte. Addunyattis tee kasaara, akhirattis tee kasaara. Hamtuun abba nyaatti ya rabbiin. Gaafa boolla namaa qottu boolla san sumaatti gala. Kana qabadhu. Mana murtii dheeyxaniiti harkarra keessanii wallaahi wabillaahi watallaa jettanii kitaaba irratti kakatte kana wallaahi ibidda jahannamitti galta. Namni kana sitti hin jiru naa qabadhu. Yaa poolisoota keenya waniin isin dhaabmadhoon jazaan keessan jannata ni beekama warri cubbuu dalagu. Fuula keessan haa laali jecha kana booda ni beekama inni nu hoggu qorattu fuula keessan haa laali. Murtii giyaa kannaaf nama ragaa cubbuu rabbii nu hidhuuf ta'a hidhaa isinis. Hidhaa akhiraa hidhamuuf ta'a warri ragaa cubbuu dalagu. Sira nyaatti yana dhageessu. Nabi Yuusuf ta'uu ni feetanii. Nabi Yuusuf akka keessan kanatti hidhame. Garuu akka keessan kanatti bakki inni galu qushaashaa miti beekadhu. Yuusuf takkaa gartee poolisiin eeguudhaan hin jeene poolisoota. Ifiif ummata eegaa ture Nabi Yuusuf. Akkamiin Nabi Yuusuf isin keessaa dhabne boo? Akkamii asuma fincaantee as rafta? Qulqulleeffadhu Nabi Yuusuf ta'in sin jaa akkam jettan boo isin? Mee harka ol qabi yoo qeebalte. Allahu Akbar. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Obboleeyyan kiyya bakka jirru ni gartaniimi? Mana seeraa jirraami? Jazaakumullah. Wanni nuti dhufneef ragaa cubbuuti. Ragaa cubbuu kitaaba kana ni gartaniimi? Warra kaatimaan badde qofa haasa'u kitaabni kun. Warra booddeen isaanii fokkotte qofa haasa'u. Na dhaga'u jirtaniimi? Namni amantii hin qabne as keessa hin jiru. Cubbuu amantiin kamuu hin jaalatu. Warri kiristaanaan jaalatu, warri islaamaan jaalatu, warri pheenxeen jaalatu, kitaabni tokko ka cubbuun nama ajaju hin jiru. Cubbuun bakkuma mahallettuu haraami. Sadarkaa cubbuutiin isin himan. Namni cubbuu dalaguu fi namni rabbi kafre tokkuma. As baateeti ati jiruu xiqqoo tanaaf ragaa cubbuu baata. Ilmaan keetiif eeqoo hamtuu awwaaltee beekadhu. Sirraa naftu ragaan cubbuudhaa. Hortee teetirraa nafu yoo ati nagaa baate ilmaan kee nagaa hin ba'u. Ni beeyna nuti. Warra ragaa cubbuu ba'uudhaaf as dhufu akka poolisoonni nu laaluu hin dandeenye jettanii kabiira qarxaasaa bira dheeytan. Warra shirkii bira dheeyxan ni beeyna nuti. Abboottiin alangaa akka qixa sirriitiin nun qoranne jettanii sheekkan siirii kan isin bira dheeyxan san beeyna. Ati waa meeqa balleessu jirta beeyta? Fuulduree rabbii keetittis akhiraa teetis balleessu jirta. Duniyaallee balleessu jirta. Warra qulqullaawee dhufee isin qoratuutu jira har'a poolisoonni kiyya. Wanni isin hubachuu qabdan. Nama wudu'aan bakka tana taa'ee isin qoratu siiriin humaarraan tartu. Kana naa qabadhu. Kana naa qabadhu. Ati siiriinis if balleessiteeti rabbii keetiis dhabdee duniyaallee dhabde gaashireen sirraa naftu quba qabadhu. Siranyaan tiyya na dhageessanii mi? Gurra naa kannaa dubaarra. Laal wanni naa qabachuu qabdan rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana isaa keessatti wajtanibuu qawla zuur ragaa cubbuurraa fagaadhaa jee rabbiin. Ragaa cubbuu ragaa cubbuu qamaatii tolfachuudhaaf ragaa cubbuu walirra baatan. Ooyiruu faa guuzaa aanaa ooluuf ragaa cubbuu walirra baatan isin obboleeyyan kiyya. Dhiigni namaa kaarraati dhoysitu ilmaan kee keessaan ba'a. Kana naa qabadhu. Dhiigni namaa kaarra ragaa cubbuutiin dhoysan ilmaan kee keessaan ba'a. Seenaa tokkoon isin himan. Nama gartee abbaa isaa dogongoraan ajjeese. Na dhaga'u jirtanii? Nama abbaa isaa dogongoraan ajjeese. Abbaa isaatii fi nama tokko wali bu'e. Abbaa isaatii jecha dirmachuu dhufe. Hoggu dirmachuu dhufu. Nama gartee abbaa kiyyaa wajji wal lole kanaan dhawa jee abbaa isaa dhawee ajjeese. Kana adeerranii fi firri isaa hundi gurbaa abbaa wajji wal lole kanatti dhufanii masakkaran isaa ajjeese jedhanii. Eenyu ajjeese garuu? Ilma ajjeese beeka. Gurbaan kun gaashiree galee haragaa cubbuutiin gartee irra masakkaran kun amata 5. Kaan mucaan taaziyuma keessatti rabbiin haati huccuu irraa baase. Guututti huccuu irraa bahee huccuu ofirraa baasee maraatee fiige duba. Qabanii hidhan adeerran. Maal jaahidhaa keessa abbaa kiyyanaa ajjeesee gurbaa baasaa jaa. Abbaa kiyyanaa ajjeesee gurbaa baasaa. Ammoo namichi ragaa cubbuu beessan akka ta'een isin hima. Amata 5f dhukkuba gosa kanaan beekamne haakima kanaas numa geessan. Kanaas numa geessan. Fayyuu didee amata 5ffaa hogguu namichi hidhaa fixatee ba'u inni amata 5ffaa irra fayye. Eenyu isa hidhe? Kana naa qabadhu. Rabbii hidhe beek. Qixa gartee ragaa cubbuutiin nama keessa si kaaya rabbi. Si kaaya. Namni ragaa cubbuutiin na dhaga'i. Na dhaga'i. Akka waa kaaftuufii miti. Warra ragaa cubbuutiin qulqulleessuu dhufeera. Haraami ragaan cubbuudha. Namni ragaa cubbuu namarra bahu waa afuriin qixaaxama. Waa afuriin gubama. Tokkoffaa zulmiidhaan gubama ibidda jahannamitti. Inni lammaffaa haraam nama nyaachisuun gubama. Namni ati gartee waan hin taane ragaa cubbuutiin murteessiteef haraam nyaate. Inni gartee sadaffaadha. Namni ragaa cubbuutiin namni ragaa cubbuu namarra bahu namicha gartee kijiba kijibarra kaaye namicharra kijibaanis ibidda jahannami gubata quba qabaadhu. Na dhaga'u jirtani uummata keenya. Inni kaan nama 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 lubbuu isaa zallame jechuudhaan ibidda jahannam gala. Ragaan cubbuu waan lafa isinitti hin fakkaatin. Ragaan cubbuu waan lafa isinitti hin fakkaatin. Dhiiga har'a isin dhooysitan, qabeenya namaa kan isin har'a dhooysitan, Rabbii baasa. Har'a waajjira waajjira poolisii aanaa kombolchaa jirtan. Bakki gartee inni itti dhabamu inni duraa asii beekadhu. Asin dhabamsiistan haqa. Bar waan biraa dhiiftaniiti obboleeyyan kiyya. Mee Rabbi akkana isin quba qaba? Quba hin qabu Rabbiin akkanatti isin. Muummichi keenya muummichi ministeeraa illee mee akkana quba qaba isin mee obboleessa. Waan inni zamana kana jee muummichi ministeeraa nyaata keenya qe'ee keenyatti jeemi. Kana jechuun maal jechuun manduubbee jechuun. Namni dubbii gartee xaabiyaadhaa dubbiidhaaf xaabiya deemu yoom manduubbee waa dhaabuu dhaqqaba. Hee? Arra dubaati. Nyaata keenya magaalaa teenya jechuu jirra nuti har'a. Waa hunda magaalaa fudhattan namni jireenya qaaleessuu keessatti namni gartee shoora olaanaa taphachuu jiru isin. Dhugaa walitti hin himne. Yaa ummaa tiyya dur ummaan teenya qircaa manuma jala dhaabdee mana jalaa muratti. Timaantan manuma jalaa murtee danfannuu gooti. Shunkurtaan manuma jalaa murama. Ati shunkurtaa magaalaa fuuta. Timaantin magaalaa fuuta. Qaccee magaalaa fuuta. Asii dubbi jirtaa yoo mana jala waa dhaabuu dhaqqabdare. Kasaaraa nuti itti jirru laal. Namni dhiiga namaa dhoyse hin bahu beek. Seenaa bareedaa tokko naa dhaggeeffadhu namicha Aawuziin Harar amma jiru. Aawuziin Harar kana jira amma. Namichi beetu seenaa kana naa fide. Namichi takkaa jedhaniin. Maqaan isaa takkaa jedhama. Namichi kun naannawa aanannoo mixeeti. Naggaaddeedha beek. Naggaaddeedha. Achirraa hogguunii fi keeyaas deemu nama tokko wajjin kara magaalaa deeman. Namni inni magaalaa wajji deemu kun qabeenya guddaa qaba. Qabeenya inni qabu kana naa liqeessii jeen karatti. Awoo gandammaa naan himin. Womaan itti haajamuun amma qabaa jeen jechuudha. Hoggu gartee bakka isaan lamaan malee rabbii isaan lamaanii fi rabbi malee namni nama dhagarre gee baakooraan as dheetuma ciibse gurbaa. Kuffise wahuwa faaraqa min addunyaa gurbaa battaluma ruuyin irraa baate. Gurbaa tusii keessa gad shorroyseetuma maallaqa irraa fudhatee magaala kute. Waan dukkaana isaa wali qabee galche. Namni isa himu dhabame gurbaa kana. Akkuma dhabametti akkuma gabbee dhabame jedhanii warri inni is jalaa hafee beekaa yeroo hamtuu sanii. Boodarra gurbaa kana amata diidan booda bakka san dhaqe jechuudha. Amata diidan booda bakka gurbaatti gad shorroyse gee. Hoggu bakka san ga'u gurbaan nyaadhame lafee qofaa jira. Qaama isaa saalaa baasee lafee irra fincaane. Baakooraadhaan akkana lafee lafa dheeti arra ati ati arra leenuma jirtaayii jeen. Lafeen xir jettee ija seente jarana. Hogguu ija seentu eenyu ijarraa baasuuni? Hospitaala dhaqe Hiyoot Faanaa. Hogguu Hiyoot Faanaa dhaqu hoggu doktoroonni irra dhaabbatan ijjichi deebiti. Hoggu kaan ijji keessaa as dhiibatti. Doktoroota keessa warra saayikoloojii fayyadamu jira. Himi waan balleessite jedhaniin duba. Kana if hime namaa namata diidam dura ajjeeseen lafee isaa irra fincaanee lafee isaa uleen lafadhee lafeen isaa na seente jeen. Achuma poolisa yaammatanii namicha mana murtii galee kunoo amma umrii yeroo amma jirru tana awziin harar kana jira jaran. Dhiiga kana eenyu baase? Rabbii baasee dhiiga namaan dhoysina. Ragaa cubbuutiin dhiiga namaan dhoysin. Arra duba laal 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 cubbuu maallaqa qabattee dhufte kaas jalaa daabboo shaayii nyaattu. Isinirraa hin qeebalan poolisoonni kiyya. Hin qeebalan. Ragaa cubbuu ka fiddees suutatti haasawi akka kun nun baasu jii galchi gandatti. Maallaqa rarattee fiddellee nagee keetiin ganda galchi ilmaan faxarsiisi. Ani wanniin isiniin jedhu as dhuftanii fa waa himattan hogguu waa himattan maal jettan ni beekna. Garaa keessatti na arrabsee. Miiraa laa obboleeyyan. Amma tun himataa maa ummata dalagaa dhorkitan. Bajata mootummaatillee waraqaa turaaf gootanii maa qisaastan. Galaatii manguddummaan fixadhaan isiniin jaan. Yaa naggaaddee shari'aa daldaltoota shari'aa jirami dallaala warra ilaa sabbar deemuu beeku kayattan sangaa ni beeytan moo warra shari'aa beeku isin keessa jira. Yaa ab yaa dallaalticha shari'aa ati waa kasaartee. Ati waa kasaartee ganda lachuutti ati waa kasaartee. Addunyattiis tee kasaara akhirattiis tee kasaara. Seenaa tokko dabaluu. Na dhagee aduba. Na dhaga'i. Rabbiin waan jiru dhaggeeffadhu yoo warra amantii qabdu taatan. Seenaa kana booda asii yaa'ii naman cinqitan ni galtan bakka. Walaa yahiiqul makru sayyi'u illaa bi ahli. Hamtuun abba nyaatti jee rabbiin. Gaafa boolla namaa qottu boolla san sumaatti gala. Kana qabadhu. Namni biraatti hin galu. Gurbaa tokkootu Nama harkaan jarjaru haadha manaatti harkaan hin jarjarin, haadha manaa abbaa manaatti harkaan hin jarjarin. Guyyuu wayiin darbataa guyya tokko kuma darbatee lib godhe. Duute haati manaa. Halkan walakkaadhaa nama gartee nam tokko isa nagarre. Kana gartee dallaalticha shari'aa akka har'aa kana dhaqe duba. Hogguu dhaqu mala naa mali jeen warra mala cubbuu namaan maluu beeku jira beek. Warra haada cubbuu foo'u. Aboo kanatti akkan taane taati markaa haarti manaa na harka kuttee fala naa mali hogguu juun maal jeen deemii jeen dargaggeessa tokko karaa san deemu si na bira bulta jii qabi mana galchi hogguunni mana ol seenu deemu dhawi irra ciibsi jeen isiirra. Akkasuma godhe. Maal je waliinin qabee ajjeesee jiijeen. Jaartiin namaa ta badii dalaydu hin toltu. Kana iyyan gurbaas ajjeese isaas isiis ajjeese walirra ciibse. Lachuutuu duba walirra ciibsee hogguunii fi biitii iyyitee walitti dirmatan. Maaltu ta'e beektu warri isaanii ni dhufe. Abootun duraanuu nu jeeftee ifiifuu duute. Nu haasaa jedhanii warri isaaniif irraa deebi'ee beekadhu. Haqasii namni baasu dhabameemi. Dhaga'i Khaaliqa baasuu ta'a. Laala obboleeyyan kiyya duba intalti tuna inni sii dhabamnaan Rabbi gubbaa murteesse. Maal jeen abbaan malaa namicha ajjeeftu san garuu mataa isaa miikkannaa fidi jeen. Miikkatti. Miikka qabee geesse mataa isaa. Hoggu mataa isaa miikka qabee geessu. Ilma eenyuuti beektaa? Ilma namicha fala san dalageeti. Akkas sii galu gartee? Walaa yahiiqul makru sayyi'u illaa bi ahli. Obboleewwan kiyya boolla namaaf hin qotinaa. Shiran dalaginaa. Ragaa cubbuun bahinaa. Mana murtii dhayxaniiti harka irra keessanii wallaahi wabillaahi watallaa jettanii mi kitaaba irratti kakatte kana wallaahi ibidda jahannamitti galta. Namni kana sitti hin jiru naa qabadhu. Ni yaa poolisoota keenya waniin isin dhaabmadhoon jazaan keessan jannata. Ni beekama warri cubbuu dalagu. Fuula keessan haa laali. Jecha kana booda ni beekama inni nu. Hoggu qorattu fuula keessan haa laali. Murtii giyaa kannaaf. Nama ragaa cubbuu rabbii nu hidhuuf ta'a hidhaa isinis. Hidhaa akhiraa hidhamuuf ta'a warri ragaa cubbuu dalagu. Namni dhiiga namaa baasu wanni siin jiru waan rabbi si mude anaa ajjeesan irraa bahi. Anaa ajjeesa jirra bahi. Haaliqaas murtii mana murtii haaliqaa osoo hin dhaabbanne mana murtii kana dhaabbachuutu irra fala obboleeyyan. Ragaa cubbuutiin dalagata waliin kutinaan dhaamsa kiyyaan. Siranyaa tiyya na dhageessu. Wanniin isiniin jewan Nabi Yuusuf ta'uu ni feetanii? Ni feetanii? Nabi Yuusuf akka keessan kanatti hidhame. Akka keessan kanatti hidhaa ture. Garuu akka keessan kanatti bakki inni galu qushaashaa miti beekadhu. Qushaashaa miti. Nabi Yuusuf takkaa gartee poolisiin eeguudhaan hin jeene poolisoota. Ifiif ummata eegaa ture Nabi Yuusuf. Akkamiin Nabi Yuusuf isin keessaa dhabne boo? Qaanyi beekadhu bakki kun. Bakki isin galtu akkamii asuma fincaantee as rafta? Qaanyiidha tun. Qulqulleeffadhu Nabi Yuusuf ta'in sin jaa akkam jettan boo isin? Mee harka ol qabi yoo qeebalte. Allahu Akbar. Qeetanii qulqulleessitanii? Dhugaan baana. Sunnaa Nabi Yuusuf ni dalaydanii? Poolisoota kiyya naarraa qeebala. Jazaakumullah khairan. Isin ammoo wannin isin hin jiru. Walii galle naaf isin. Nagiyaan asii isin haa baasu. Amiin ji. Haqa kee baasee asii si haa baasu. Poolisoota kiyyallee sadarkaa isaa rabbi ol haa fuudhu. Amiin ji boo. Waumaaf ijoollee tana du'aayii godhaaf. Sadarkaan teessan tanaami ol isin haa baasu. Faayoo tiyya rabbi ol si haa baasu. Kumaandaroota kiyya rabbi ol isin haa baasu. Ol isin haa baasu. Rabbiin kiyya shamarran as keessa jiru ka poolisoota rabbi sadarkaa ol haa fuudhu. Kumaandar maamma kiyya irraa hunda keessa rabbi ol haa fuudhu. Awwal kiyya ol si haa fuudhu. Hunda keessa rabbi ol haa fuudhu. Ammoo isin takkaan isinii godha. Galmee cubbuu rabbi isin irraa cufu. Amiin. Galmee cubbuu rabbi isin irraa cufu. Ta cubbuu tana mabbante ni cuftaa? Dhugaan baana. Walin soomnu gaa. Ni cuftanii? Rabbi jecha cuftaa? Tee rabbi sirraa haa cufu. Amiin jibee. Hunda keessa rabbi isin haa milkeessu. Qe'ee tanallee fooqin rabbi haa jijjiiru. Aboo mootummaa keenya sadarkaa isaa rabbi ol haa fuudhu. Aduwwii gartee harkaan itti deemtu harki si haa laamsha'u. Aduwwii ijatti baaftu ijji si haa dhaamtu. Aduwwii gartee mootummaa keenya miilaan itti deemtu miilli si haa cabu. Aamiin aamiin. Quraan ol fuudhanii sadarkaa isaanii Rabbi ol haa fuudhu. Cubbuu dhabamsiisanii cubbuu Rabbi haa awwaalu. Mee amminyi cubbuu Rabbi haa awwaalu. Harka laal harka gartee cubbuudhaan kitaaba keenya qabatu san irraa haa citu amminyi. Irraa haa citu harki san. Cubbuudhaan kakateemi irraa haa citu. Aamiin aamiin. Waajjirri poolisii aanaa Kombolchaa sadarkaan isaa oluma. Oluma jibee. Oluma. Manni murtii aanaa oluma. Manni murtii ol aanaatilleen oluma. Hunda keessan Rabbi isin haa milkeessu. Aamiin aamiin. Haqa keessan baasee mana si haa galchu. Aboo dalagata dhabdanii daagaa irratti isin haa galchu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نبي يوسف سياغور، نبي يوسف سياغور، نبي يوسف سياغور. حقا kee baasee asii si haa baasu. Aboo asii bakketti dalagatanii daagarra si haa galchu. Makiinaa keetirra si haa deebisu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Walii gallaa na dhagaye, na dhagaya, na dhagaye. Carraa tokko Maammadiif hin kannuu deemaa, na dhagaya, na dhagaya. Kumaandaraaf hin kannuu deemaa. Warra galmee cufuu dideef kaati ilma namaa taatee ولقد كرمنا بني آدم jee Rabbiin, ilma namaa beeyladaa irraa kabaje jee Rabbiin sadarkaatii ol fuudhe, ati galmee cufuu didde. Galmee kuruphoon cufte. Na dhagaye, seenaa tokkoon sii deema gabaaba. Gaaf tokko galmeen mana murtii olaanaatti kuruphoon galmee cuftee jaan. Akkami kuruphoon galmee cufte? Ni beektanii kuruphoo? Obboleeyyan lamaanii wal lole. Obboleewwan lamaan hogguunii fi wal lolan mana murtii olaanaa jirti galmeen isaanii. Tokko caayata. Kuruphoon akkuma beekamu jimana jimaadhaan nama cinqitiimi. Jima nyaattiimi. Kana duba jimaa keessaa kaase abbaan jimaa. Dura fiigee jala fiige. Eelli laal sarduun cufteeti waan biraa fakkaata kana walak walak jedha. Kuruphoo jala duba ca'uu eeluma qote kana irraanfatee walakka itti farke duba. Bishaan tara takka gaggeesseetuma ol deebise. Obboleessi isaa wajji wal lole san caayataa beek. Walin laalee, walin laalee, mana murtii olaanaa waliin jiran. Mana murtii Kaaliqaan irraa dhaqe jee jalaa nafnee beekadhu. Ol ka'eetuma boo wanni fedhe haa badu, jiraan isaatillee hin ta'u. Jiraateetuma naaf falmuun naarra wayya jee bishaan jala seene obboleeyyan. Bishaan jala seenee obboleessa miila qabee baasee gaggara galchee bishaan irraa urgufe. Hogguu kana if gubban laalu obboleessa isaa kan mana murtii waliin jiru. Mee nu yaasi uma jeen mana waliin dhaqe. Ilmaan isaa hunda wali qabe. Naafi ati kamiraaza baanu warra jeen. Ka adda baanu warra. Obboleewwan asii achiin obboleessa kiyya. Na dhagiyaa ilmaan kiyya. Ani isa malee hin qabu jeen. Obboleessa isa malee hin qabu ani. Obboleessi guyyaamtuu beekama asii achiin guutuu tasaati keessan hojjetinaa jeen. Wanni irra wal dhaban hoolallaadha. Anaa jaarsa awwaalee tami. Yaa wallaahi wal beyin. Hin awwaalamin. Hin awwaalamin naa dullatti awwaaleettee as shari'aan as jirta. Duba obboleeyyan kiyya waan godhu dhabeeti. Waan godhu dhabee hogguunii fi gargar fudhatan. Mana murtii olaanaa guyyatti aanu waliin dhaqan guyya ballama. Abbaa seeraa galmee teenya cufi jeen. Aboo akkanumatti hin cufa. Ee cufi, galmee teenya kuruphoo cufee jeen duba. Allahu akbar. Galmee kuruphoon cuftuu isin wallaaltan cufu. Mee akkamiin isin godha yaa lammiiti. Kanaaf galmee cubbuu Rabbi isin irraa cufu. Kumaandar Mahammadii fi inshallah carraa laadhaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatooma. Dhimmi ani amma kan Ustaas Riyaad kaase kun gaanatti fakkaata. Kana caalaa nuti illee waan irra deebinu hin qabnu. Anaa fi Inspektar Daawitis ni jira. Isallee irra tafeere. Haalli amma ragaa sobaa hambisuuf ustaasni keenya dhufee isinii ibsa kun gahaadha. Kana yoo qabanne immoo ragaa sobaa Akka aanaa Kombolchatti hambisuu ni dandeenya moo hin dandeenye? Akka amantittis ustaasni keenya isin ibsee jira. Akka seeratti illee guyyuu isinitti himaa jirra. Abbaan alangaas nuti isin himaa jirra, waliif himaa jira. Kanaaf kanuma qabannee namoota ragaa sobaa qindeessanii gara waajjira poolisii, gara mana murtii ergan kana ummannummaan gara keessaniin osoo if jalaa hambistanii namoota san if keessaa kan baastan ta'e gaariidha. Namuu hojii ifii sila deemee misooma irratti bobba'ee gara misoomatti osoo galee wayya. Akkanatti hojii dhabee as keessa taa'aa ooluun waan gaarii natti hin fakkaanne. Misooma keessaniin hiikinaati namni nama jala deemtanis nama tokko jala nama sadii afur kan deemu jira. Namni tokkichinuu gahaadha waajjira yoo dhufe. Afaan Oromoo dubbata, afaan tokko haasofnaa, namni afaan tokko dubbatu immoo nama if jala qabee waan deemuuf hin qabu waan ta'eef kanaaf ani kanuma yoon jeenaa ga'a. Galatooma. Abshir. Abshir. Wanti dabaltu ni jiraanis. Ayyee. Kanuma xumurre. Galatooma inshallah. Jazakumullah khair.